Mariin Paanaalii Kabaja Ayyaana Irreechaa Bara 2014 Magaalaa Finfinneetti geggeeffameera. Mariin kun hojjettoota Mootummaa sadarkaa biiroolee Magaalaa Finfinneetti kan qophaa'e yoo ta'u, sagantichi bifa ho'aan bakka abbootiin gadaa, hooggantoonni Mootummaa olaanoonii fi hojjettoonni Mootummaa argamanitti kabajameera. Marii Paanaalii kanarratti argamuudhaan haasaa kan taasisan Gaargaaraa Waamamaa Mootummaa Magaalaa Finfinnee Obboo Alamaayyoo Ijjiguu, Irreechi Mallattoo nagaa ta'uusaa yeroo Irreechaa kabajanitti agarsiifamuu akka qabu ibsuudhaan ergaa bagaggeessanii dabarsaniiru. Irreechi nagaadha. Irreechi uummanni Oromoo ganna kabajaqii keessaa ba'ee boqaa irratti yeroo bo'u kan itti waaqasaa galateeffatu, kaballoo lallee kan itti araaramu, nagaa kan itti labsu, waaqasaa kan itti kadhatu waan ta'eef kana qaqqabuun callifamee kan ilaalama doon ta'een lubbuun jiraateen nagaa keessa darbee ayyaana kanaa yoo kabajamu ulfina guddaaf kabaja guddaa kennamaaf waan ta'eef nu hundi keenyayyuu warras jirrus warras hin jirres waga qaqqabdan waga qaqqabne jechuun barbaada. Yeroo ayyaana Irreechaa kabajamutti namoonni hubannoo waa'ee Irreechaa hin qabne akka baranii fi hawaasnii fi koreen Irreechaa hundeeffame waltumsuudhaan hojjechuu akka qaban Obbo Alamaayyoon himaniiru. Bara kana ayyaana Irreechaa magaalaa Finfinnee keessatti gaggeeffamu kabajuuf koreen magaalaa Finfinnee irrayis naannoo Oromiyaa irrayis bakka tokkotti walitti hundaa'eetu hojjechaa jira. Yoo xiqqaate baatii tokko ol sochii eegallee jirra. Yoo ayyaana kana kabajnu namni odoo hin beekin Irreecha keessattuu magaalaa Finfinnee keessatti gaggeeffamu bifa sodaatiin haala hin taanen hubate yoo jiraate illee dhugaasaaf haqa isaa baree ayyaanni Irreechaa kan jaalalaa akka ta'e, kan tokkummaa akka ta'e, saba biraas kaan isaa akka ammatu qabatamaatti agarsiisuudhaaf koreen hundeessuun gubbaa magodaatti hunda kan ammatu. Hirmaattonni Paanaalii kana Addis Miidiyaa Neetwoorkitti akka himanitti Irreechi mallattoo nageenyaa fi jaalalaa ta'uu isaan yeroo ayyaanni Irreechaa kabajamutti safuun aadaa Irreechaa eegamuu qabas jedhan. Finfinnee keessa warri jiraatanis taanaan warri iddoo addaatis warri dhufan nageenya isaanii eeggachaa yaada isaanii tokko go'atanii eegumsa nageenyaa dhimma nageenyaa warra eegu wajjiniin qunnamtii gochuudhaan. Wanta adda addaa tokko tokko shorkokkeessoon yoo waan gaggeessan yoo jiraate illee isaanitti beeksisne. Irreechi qabeenyaa guddaa uummata Oromoo qofatu osoo hin taane kan akka biyyaattis qabeenyaa guddaa kan biyya Itoophiyaas, kan Afrikaas, kan addunyaas ta'uusaa irraa hubadheera. Kanaafuu naamusa eeguu, nageenya keenya eeguu, lammaffaa immoo aadaa keenyallee namoota biraatti barsiisuu. Irreechaan jaalala ta'uusaa, tokkummaa ta'uusaa sabaaf sablammii birootillee barsiisuu isaanittillee sirriitti agarsiisuu nutti irraa eegama. Ayyaana kan hoggaa kabajni ayyaanni duudhaa Irreechaa kan aadaa Irreechaa qabatee akka kabajamu ayyaana kan Irreecha kan immoo sabaaf sablammii kaanis akka barsiifan akka guddisaa deemu Oromummaan tokkummaa Oromummaan nagaa Oromummaan jaalala akka ta'e barsiisaa ayyaana kan irreeffachuutu nurra jiraata. Marii Paanaalii kanarratti waraqaa qorannoo maalummaa fi duudhaa Irreechaa calaqqisiisuu hoogganaa biiroo barnootaa magaalaa Finfinnee Obbo Zalaalem Abarraatiin dhiyaateera.